Hello guys, baga nagaan deebitanii jecha yeroo dabree applicationii kana isiniif gadhiiseetiin ture. cPen yookaan immoo Pen network kan jedhamu baay'ee bareedaa fi akkasumas akkaataa maayind godhanii fi waan hunda isiniif gadhiiseetiin ture. Guyyaa irraa immoo viidiyoo haaraan isiniif deebi'eetiin jira. Guyyaa irraa KYC yookaan immoo Know Your Customer akkamitti akka furruu fi akkasumas walletii keenya yookaan immoo boorsaa keenya hojii boorsaa cryptocurrency keenya hojii akkamitti akka wal qunnamsiifnu viidiyoo kana keessatti wal duraa duubaan ni ilaalla. Kanaafuu viidiyoo kana keessatti step by stepidhaan networkii kamii yookaan immoo crypto kamii wal qunnamsiisuu qabna. Cryptoon isin wal qunnamsiistan dogoggora taanaan coinii keessan yookaan immoo token keessan guutumaan guututti dhabuu dandeessanii obsaan hanga dhumaa daawwadhaan. Namoonni haaraa taatanii dhuftan immoo viidiyoo kana yeroo dabree paartii jalqabaa hojjedheetiin jira. Erga viidiyoo kana fixanii booda kallattumaan liinkii isaa description isiniif kaatiin jira eegaluu ni dandeessanii. Namoonni haaraa taatanii chaanalii kana keessatti hirmaachaa jirtan like, subscribe godhuun maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa. Akkasumas viidiyoon kiyya nama hunda dura akka isin dhaqqabuuf immoo bell notification yookaan immoo mallattoo beelii tana banachuu hin dagatinaa. Viidiyoon kiyya nama hunda dura akka isin dhaqqabuuf isin gargaara. Guyyaa irraa immoo cPen kana akkamitti walletii keenya wajjin akka connect goonuu fi akkasumas KYC akkamitti akka furuu lalla. Mee jalqabarratti KYC yookaan immoo Know Your Customer akkamitti akka furuu lalla yookaan immoo verification jechuudha. Wanti isin gammachiisaa immoo verificationii furuudhaaf ID yookaan immoo paaspoortii kamiyyuu isin hin gaafatu. KYC furuudhaaf immoo fuula keessan bichaadha jechuudha. Fakkeenyaaf isa KYC jiru kan inni filannaa. Sana booda kallattumaan asirratti isiniif fidaa jechuudha. Asirratti wanti hubachuu qabdan namni kamiyyuu erga kiriptoo kana eegalee guyyaa 5 maayin godhuu qaba jechuudha. Guyyaa 5 gad maayin taanaan gonkumaa verificationii isiniif fidu. Kanaafuu fakkeenyaaf an guyyaa 5 ol kuteetiin jira. Karaa salphaadhaan verificationii dabreetiin jira jechuudha. Maal gootan guyyaa 5 izee maayin gootan booda kallattumaan isin beeksisa daftanii verificationii keessan ni furtanii jechuudha. Verification fuudhaaf maal gootu fuula keessan qofa smile yookaan immoo seequudhaan akkasumas takka callettanii kaatan takka immoo fuula keessan qofaltanii yookaan immoo seeqtanii kaatan jechuudha. Karaa salphaadhaan dabruu dandeessanii yeroo sanitti review godhamee isiniif gadhiifama jechuudha. Baay'ee laafaadha. Kanaafuu ID yookaan immoo paaspoortii kamiyyuu isin hin barbaachisu. So it's easy guys. So guyyaa 5 erga xumurtanii haala kanaan ni xumurtanii sana booda baak irraa ni gootanii amma immoo kan itti aanu walletiidha. Asirratti wanti hubachuu qabnu jala kanatti akkuma agartan please complete KYC. KYC kee xumuri and enter your BSC wallet. Walletii kee yookaan immoo boorsaa crypto kee kan BSC yookaan immoo Binance jechuudha. Kan Binance galchita wallet address before March. Listen March 16 duratti yoo kana godhuu baattan duraan March 10 akka ture amma ammoo March 16tti orsiiste yookaan immoo extend godhanii bal'isan jechuudha. Kanaafuu namoonni kamiyyuu cPen maayin godhutti jirtan daftanii kallattumaan guyyaa 16 yookaan immoo March baatii kana keessa jechuudha 16 duratti daftanii connect godhuu qabdanii yookaan immoo maal ta'a otherwise you will lose your mind pet. Ni dhabdaa jechuudha yoo waan maayin goote guutumaan guututti dhabuu dandeessaa jechuudha. Kanaafuu akkuma Pen network restrict godhanii jiranii yookaan immoo yeroo daangeessanii jiran jechuudha. Kanaafuu namni kamiyyuu Pen kana hojjechaa jirtan karaa salphaan daftanii furuu hin dagatinaadha. Yoo ammoo haaraa taatanii kan eegaltan taatan guyyaa hanga kana duratti daftanii furuu qabdan jechuudha. Walletii yookaan immoo boorsaa keenya akkamitti aaraa akka goonu ni ilaalla. Fakkeenyaaf as keessaa ni baana. Sana booda walletii kan barbaadanii dabarfattan. Walletiin isin dabarfattan akkamii isa web3 dha jechuudha. Not CEX sirriitti hubataa. Namni hedduun asirratti dogoggoraa jira. CEX fi DEX garaagarummaa web3 fi kan fakkaatanii jira. Fakkeenyaaf CEX warri jennu warra verification ID barbaadan. Isin ammoo san aad godhuudhaaf isin hin dararu. Kanaafuu Binance, OKX kanneen kana fakkaatan yoo fayyadamtan gonkumaa dhabuu dandeessan. Kanaafuu walletiin isin galchitan walletii web3 jechuudha. Akkaataa namni isin galchisu kanaan galchuu qabdan. Fakkeenyaaf jalqabarratti namoonni walletii hin qabne maal gootan Play Store keessatti seentanii inni takkaffaan Trust Wallet yookaan immoo Bitcoin Wallet kan barbaadan dabarfattan. Fayyadaman qabaachuu maltanii garuu gaafa walletii kana qaqqabaattan walletiin kun passphrase siif kenna. Passphrase san gonkumaa dhabuu hin qabdan. Passphrase dhabnaan galtan gaas. Yeroo dabree Trust Wallet akkaataatti midhatan viidiyoo guutuutti hojjedheetiin jira. Erga viidiyoo kana daawwattanii booda liinkii isaa description isiniin ka'a rakkoon qabu ni daawwattanii. Kana yookaan ammoo laalaa asirratti Trust Wallet fayyadamtan yookaan ammoo maal fayyadamtan MetaMask kan jiru jira. MetaMask hundi isaanii tokkuma jechuudha. MetaMask sorry. Kuno MetaMask kan jiru kanaa jechuudha. Kunis akkuma Trust Wallet baay'ee filatamaa fi passphrase isiniif kennaa jechuudha. BNB fi wantoota hundeef keessaa qaba. Kanaafuu passphrase keessan sirriitti ni jabeeffattan. Osoo walleta kana guutuutti qabaatanii baay'ee bareedaadha. MetaMask akkanaatti itti bananis guutuutti hojjeteetiin jira. Kanaafuu warroonni kiriptoo kana keessatti hirmaattanii jirtan MetaMask, Trust Wallet fi kanneen kana fakkaatan qabaachuu qabdan. Phantom Wallet fi
akkasumas walletii kana qabaachuun dirqama jechuudha. Gaafa walletii kana koodii inni isiniif kennu passphrase 24 gariin 16 gariin 10 akka haala kanaan isiniif kenna. Kanaafuu passphrase sana iddoo lamaasatti iddoo namni harkine jabeeffachuu qabdan. Namoonni hedduun rakkoon asirratti kiriptoon takka wanti qaala'ituuf wanti rakashaytuun maali? Namoonni hedduun kooyinii hedduu bitatanii passphrase dhaban. Kooyinii san hooldi taatii namni gurguruu hin danda'u baddee jechuudha. Kanaafuu passphrase san guutumaan guututti qabaachuu qabdan jechuudha. Kun ammoo warra ID yookaan ammoo paaspoortii hin qabne karaa salphaadhaan kana fayyadamuu dandeessan jechuudha. Akkamitti aad godhatanii isin gargaara rakkoon qabu. Fakkeenyaaf mee MetaMask yookaan ammoo Trust Wallet keessa seennee haa ilaallu. An hunda dabarfadheetiin jira jechuudha. Mee fakkeenyaaf Trust Wallet keessa ni seennaa. Trust Wallet gaafa seennu koodii jalqabee isin gaafata. Koodii aad godhatanii fi kanneen kana fakkaatan isin gaafata. Baay'ee salphaadha. Akkaataan isa itti banatan viidiyoo hojjeteetiin jiru maa yaaddenaadha. Erga viidiyoo kana daawwattanii daawwachuu dandeessanii sana booda paaskoodii xiyyaa ittiin guuta fakkeenyaaf. Paaskoodii xiyyaa haala kanaan yeroo itti guutu kallattumaan haala kanaan keessa ni naqaa jechuudha. Amma kiriptoon nuti aad goonu kamii hedduu jira. Kiriptoo Bitcoin jira, BNB jira, Ethereum hedduu jira jechuudha. Kanaafuu maal goonaa kiriptoo takka aad itti goonaa jechuudha. Kiriptoo nuti itti goonu BNB fakkeenyaaf keessaa ni baana. Sana booda cPen keenya ni seenna. Fakkeenyaaf cPen keenya yeroo seennu wallet isa jiru kana ni filanna. Laala import BSC Binance Smart Chain sirriitti hubadhaa Binance Smart Chain wallet asirratti yoo kanaan ala haguuttan taatan kooyinii keessan dhabuu dandeessan. Kanaafuu kiriptoon isin argotan BNB Binance Smart Chain jechuudha. Walletii kana argotan jechuudha. Walleta kana ala kabiraa galchinaan sirriitti hubadhaa. Walletaan amma isin garsiisu kana ala kabiraa galchinaan dhabuu dandeessan. Link MetaMask Trust Wallet fi OKX Web3 fi kanneen kana fakkaatan. OKX aada akkamitti akka godhatan warri verification xumurtan isin agarsiisa. As keessaa ni baana fakkeenyaaf warri Trust Wallet qabdan warri MetaMask qabdan lachuu isin agarsiisa. Trust Wallet seenaa sana booda Trust Wallet keessatti laala asirratti koodii jalqaba itti guunnaa passcodes. Kanaafuu maal gootan amma deddeemuudhaan laala. Kooyinii hedduu jira BNB Smart Chain. Kun hojii kanatti akkuma agartan BNB Bitcoin jira, BNB Smart Chain jira, BNB hedduu jira jechuudha TWT. Kanaafuu maal gootan BNB Smart Chain isa kana jechuudha. BNB mallattoo isaa sirriitti hubadhaadha. BNB Smart Chain. Maal gootan receive isa jiru kana ni filattanii. Sana booda koodii isinitti kennaa jechuudha. Kanaafuu maal jaa gubbaa kanatti only send BNB Smart Chain. Kanaafuu koppii ni goona. As keessaa bahuudhaan iddoo inni nu gaafatetti ni goonaa jechuudha. As keessaa ni baana. Sana booda walletii cPen keenya ni seenna. BSC wallet address kunoo BNB yookaan BSC jechuu dandeessaa Binance Smart Chain jechuu dandeessaa tokkuma. Kanaafuu iddoo kanatti maal gootan paste ni goona. Wow. Salphaadhaan iddoo kanatti save address godhuu qofaa jechuudha. Asirratti an fakkeenyaaf akka kiyyaatti Trust Wallet hin barbaadu OKX Wallet hin fayyadamaa jechuudha. OKX Wallet keessaa akkamitti address akka fudhannu immoo waliin isin agarsiisa. Kun ammoo karaa salphaadhaan akkaataa Trust Wallet keessaa aaditti godhanii jechuudha. Mee MetaMask keessaa akkamitti kooyinii kana harkannaa waliin ilaallaa as keessaa ni baana. Warri MetaMask qabdan as keessatti ni deemna. MetaMask mee fakkeenyaaf kunoo haala kanaan isin dhufa. Jalqaba irratti MetaMask keessan ni seentanii jechuudha. MetaMask keessattis kiriptoo kaarensi kam akka filachuu qabdan isin agarsiisa karaa salphaadhaan. Waaw sana booda paaswoordii tiyya naaf daa fakkeenyaaf anniin guutaa. Fakkeenyaaf paaswoordii tiyya haala kanaan anniin guutaa sana booda niin seena jechuudha. Sana booda haala kanaan isin fidaa jechuudha. Jalqaba irratti gaafa walletii MetaMask banattan haala kanaan isin fidaa jechuudha. Wanti isin jalqaba irratti godhuu qabdan osoo adreesa koppii hin godhanne gubbaa kanarratti akkuma agartan mallattoo Ethereum isin fidaa sana booda isa kana filattanii sana booda maal filattan BNB Smart Chain filattan fakkeenyaaf jala kanatti kunoo BNB Smart Chain. Waaw kooyinii teenya haala kanaan active ni godhannaa jechuudha. Kanaafuu karaa salphaadhaan BNB keenya maal goona koppii paste godhudha jechuudha. Gubbaa kanatti adreesa isin fidaa kunoo koppii ni godhatanii koppii naaf ta'e jira jechuudha. Baay'ee laafaadha as keessaa deemuudhaan maal goona gara cPen keenya ni seenna. cPen keenya seenuudhaan adreesaan ammoo koppii godhadhee asitti paste godhuu qofaa jechuudha. Walleta kiyya irratti baay'ee salphaadha. Kanaafuu gaafa isin argotan haala kanaan adda baafachuun dirqama keessan jechuudha. Kiriptoo biraa galchinaan dhabdan namni itti gaafataman jiru dhabnaan takka ammaa deebifachuun hin jiru jechuudha. Sana booda walleta isa joonii filadhaa. Sana booda adreesa BSC kiyya paste isin godha. Baay'ee laafaadha. Waaw adreesa kiyyaa kan MetaMask haala kanaan aad asitti niin godhaa jechuudha. Kanaafuu gaafa kiriptoo asitti aad gootan sirriitti eeggachuu qabdan guys. Amma an walletiin aaditti godhu ammoo OKX walletiidha. Akkamitti akka harkannoo fi akkasumas akkamitti paste asitti akka goonuu ni alla. As keessaaniin bahaa
Sana booda maaliin godhaa haala kanaan walletii OKX kiyyaniin seenaa fakkeenyaaf warri Bitkeep qabdanis warri Binance qabdanis stepuma kana hordoftanii gaafa OKX seentan jalqabarratti haala kanaan nuuf fida sirriitti hubadhaa inni gubbaarratti argamu wantoota lama nuuf fida OKX exchange fi OKX walletii nuuf fida sirriitti hubadhaa namoonni dogoggoraan kan taane galchitan dhabuu keessaniif isin qofaatu itti gaafatama so exchange fi wallet kan jiru ni jira yoo walletii isaa hin qabaanne isa wallet jiru irratti create godhachuu dandeessan walletii passphrase koodii isiniif kennaa web3 jechuudha kanaafuu haala kanaan an keessa naqee jira an ammoo as keessatti create godhadheetan jira karaa salphaadhaan akkuma phantom akkuma trust wallet akkuma kaanii jechuudha passphrase isiniif kenna kunis connect walitti isiniif ta'a gaafa connect godhachuu barbaadan ammoo asirratti passphrase teessan isin gaafata walitti add godhatanii yoo barbaadan yookaan ammoo kophaa kophaattis fayyadamuu ni dandeessanii so amma asirratti exchange fi wallet irraa kam seenna wallet seenna gaddeemuudhaan BNB smart chain ni barbaadan jechuudha kun jalqabarratti argama BNB smart chain kan jiru haala kanaan isiniif ta'a yookaan ammoo search ni gootanii BNB maalitan gubbaa kanatti BNB smart chain jettanii search ni gootan BNB gaafattan haala kanaan dila isiniif ta'a jechuudha guys so kan inni aad isin godhuu qabdan kamii kan Binance jechuudha hundi isaaniitu haala kanaan isiniif ta'a sana booda isa kana BNB smart chain isa jiru kana ni filattanii sana booda wantoota lama nuuf ta'a BNB smart chain fi akkasumas Ethereum nuuf ta'a karaa salphaadhaan networkii tan filannaa isa kana ni filanna kanaafuu kriptoo haala kanaan yeroo nuuf ta'a sana booda maal goona copy ni godhanna adreesa jechuudha sana booda BNB smart chain keenya copy godhachuudhaan isa guunna amma as keessaa boodaan cPen keenya seenuudhaan kallattumaan itti guunna keenya wallet isa jiru kana ni filattanii sana booda walletii asitti add godhanna qaqqabnee paste wow karaa salphaadhaan paste godhaa sana booda isa save jiru kana ni filanna wow success jiraachudha haala kanaan guutuu ni dandeenya kanaafuu karaa salphaadhaan walletii keenya add godhannee jirra gubbaa kanatti akkuma agartan adreesa keenya nuuf ta'a yoo barbaanne immoo isa remove jiru kana filachuudhaan hanga guyyaa kanaatti walletii barbaanne add godhachuu ni dandeenya jechuudha guys so karaa salphaadhaan haala kanaan walleta add godhachuu dandeenya gaafis ta'e yaada kamiyyuu qabaattan immoo karaa komentii labeessuu hin dagatin yaada waan daawwattaniif baay'ee galatoomaadha haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan tura